Tafsiira suuratu Yaasiin keeysa jirra. Aayata 55, Inna ashaabal jannati al-yawma fi shughulin faakihuuna. Ajaa'iba, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan ja'u, Rabbal izzati wal jalaal, inna ashaabal jannati, yaaboo warri jannataa, al-yawma, arraan tana, fi shughulin, gartee hedduu takka heewasamoodha, faakihuuna, gartee gammadoodha, ay farihuuna jaan, gammadoodha. Maali gammadan? Warri garii waan jaan, wanni isaan itti gammadaniif huurul aynii guyyatti gartee dubrummaa irraa fudhatan, dubra gartee huurul aynii warra gartee jannata keessa jiru isaan irraa gartee dubrummaa irraa fudhachuudhaan busy. Wahaakkadaa qaalu, warri karaa kana deeme heddu ulamaa'ii gurguddoo irraa, min assahaaba, Abdallah ibnu Masuudii irraa tokko, Abdallah ibnu Abbaas irraa itti aana, wa Sa'iid ibnu Musayyib wa Ikrima wa Hasan al-Basri wa Qataada wal Amash wa Suleymaan at-Taymi wal Awza'i, warri kun waan ja'an, shughluhum, busyummaan isaanii gartee dubra gartee huurulaynii jannata keessa jiran gartee isaan irraa dubrummaa fudhachuu. Hadiisa gartee Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin xuruqa isaa gartee hasan godhe wali qabee, dubri gartee huurul'ayniin, dubri jannata keessa jiru, yoo har'a gartee dubrummaa irraa fudhatte, halkan kaanis akkasuma, guyyaa kaanis akkasuma, haaree addeebiti, haaree addeebiti. Wa min al-ajaa'ib, hadiisa kana gartee silsilaa sayyaa keessatti hasan godhee jira Albaaniin. Inna ashaabal jannati, yaaboo warri jannataa, al-yawma, arraan tana, fi shughlin, heewasamanii jiran, busydha, busydha jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Fi shughlin faakihuuna, ey farihuuna, gammadoodha, hum isaanii fi wa azwaajuhum, ilmaan warri isaanii, hum isaanii fi wa azwaajuhum, beerri isaanii, fi dhilaalin, gaaddisa jalatti ta'an, ala al-araa'iki, gartee siree irratti, muttaki'uuna, ciqilfatan. Ajaa'iba boo! Zilaal muka gartee adda addaa namni mooraa isaa keessa gizee dhaabe gaaddisa san jala ta'a. Rummaana dhaabeeti, giishxaas dhaabee, egaa obboleessoo, waan adda irraa murachaa nyaachaa taa'ee gaaddisa kana jala ta'a. Asrii booda jala ta'a. Guyyaa jala ta'a. Qilleensa ajaa'ibaa fidaaf. Fayyaa ajaa'ibaati. Tanaaf ilmi namaa ka gartee kunoo muka adda addaa kana gartee gaaddisa ajaa'ibaa kanarraa dubbata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna ashaaba aljannati al-yawma fi shughlin faakihuuna, gammado, busy, dubra gartee jannata keessaatii wajji gartee bashannanan, guyyaarraa gartee dubrummaarraa fudhatan, haaree addeebiti. Wahaakadaa hum isaanii fi wa azwaajuhum, beerri isaanii, fi dhilaalin, gaaddisa gartee, ala al-araa'iki, gartee siree ciqilfatan, ala al-araa'iki, siree irratti, muttaki'uuna, ciqilfatan. Siree tana gartee maqaa tokko malee sireen jannataatii fi ta gartee aakhiraatii fi ta duniyaa takkaa miti, maqaa tokko. Wanamaariqu masfuufa wadalaabiyyu mabsuusa, makaddaarraa, afaa irraa, waa hedduurraa makaddaan duniyaatii fi ta aakhiraa takkaa miti, maqaa tokko abbaa. Maa laa aynun ra'at walaa uzunun sami'at. Idan kana gartee kana bashannanuuf ati gartee dirqama qophaa'uu qabda, qophii ajaa'ibaa qophaa'uu qabda. Wanni laaftutti argaman hin jiru, argamu hin jiru. Maallaqa barbaada ati tujjaaruudhaaf ganama subii kaatee gartee ilaa ganama subii kaatee galgala galta, guyyaa guutuu dalagaa oolta, gartee kan salaanne ka waa takka hin goone. Billaa aleeka, tujjaaruudhaaf mee keessumaa hin bahaa jaabar, eessa keessaa baata moo ganda keessaa bahan jirtaami? Hum isaanii fi wa azwaajuhum, isaanii fi beerri isaanii, fi dhilaalin, gaaddisa jaalat tahan, ala al-araa'iki, siree, muttaki'iina, ciqilfatan. Lahum, isaaniif ta'e, fiihaa, fil janna, faakiyatun, faakiyatun, kuduraalee ajaa'iba ajaa'ibaa. Walahum, isaaniif ta'e, maa yaddacuuna galee, maa yaxlubuuna, waan isaan barbaadan, waan isaan barbaadaniitu isaaniif ta'e. Ajaa'iba! Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walahum fiihaa ay fil janna fawaakih jamii'u anwaa'il fawaakih waan kuduraa jaan eynabarraa timirarraa muuzarraa maalirraa cufti gartee isaaniif ta'e walahum isaaniif ta'e maa yaddacuuna ee maa yaxlubuuna jechuun waan isaan fedhan waan isaan fedhan waan isaan fedhanii isaaniif ta'e. Wa minal ajaa'ib wanni isaan fedhan cufti isaanii maa yaxlubuuna jechuun wanni isaan barbaadan cufti isaaniif taate jannata keessatti. Kanaan barbaade ennaan duruu dhufte. Farshoo ennaan dhufte. Eynaba ennaan ati xiqqoo yaannaan dhufe. Qaa. Wildaanun mukhalladuun sirra deeman. Maal eeyyam? Maal feetan? Ijoolleen babbareedduu ajaa'ibaa tun. Ta uffanni isaanii kun lu'lu'un mansuuraa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee. Ka isaan akkasi bareedan ati bareedina kee ilaali kaati. Ka gartee si tajaajilu yoo akkana bareede ati ka tajaajilanoo abbaa. Yuhallawna jee bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yuhallawna isin ni faayamtan warri jannataa. Shawaaliyaa si kaayanii, ka mormaa si kaayanii, maal si kaayanii, daaba gartee duniyaarraa si dhorkan kana yoo uffattee teeyse. Yetaa abbaatu. Si galee? Uffanneemi jettee gartee teeysee bashannanta abbaa. Walaakin ganda sani bashannanuuf ganda kanatti hore. Ganda gartee dhumaa kana ganda gartee abba keeysuma dalagatan malee waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalqi achitti itti dhufnaa laaladhu. Akkamuman namni kun yaada bo obboleeyso. Aya. Walahum isaaniif ta'e fiihaa fil janna faakihatun min kulli anwaa'il fawaakih. Cufa gartee waan kudraa ja'an bifa cufarraa isaaniif ta'e. Walahum isaaniif ta'e maa yaddacuuna ay maa yaxlubuuna. Wanni isaan barbaadan akka jirutti isaaniif taate moo jannata keessatti. Salaamun salaamun nagayni haa ta'u. Rabbi biraa nagayni isaan irratti haa ta'u takka. Salaamun ee aljannatu daaru salaam. Wallaahu yad'uukum ilaa daari salaami san. Salaamun ee aljannatu daaru salaam. Jannanni ganda nagayaati aba. Rabbiin ganda nagayaatti isin yaamaa. Aljannatu daaru salaam ganda nagayaa aba. Salaamun salaamun ee aljannatu daaru salaam jee warra fassaree jira. Jannanni ganda nagayaati takka. Salaamun nagayni haa ta'u. Rabbi biraa gartee warra jannataa irratti nagayni haa ta'u. Qawlan jechi min rabbi rahiim rabbii gartee rahiim ha gartee rahmata godhu. Arrahmaanu rahiim. Arrahmaanu jechuun Rabbii subhaanahu wa ta'ala duniyaa irratti kaafiran wa mu'minan rahmata godhu. Arrahiim jennaan addatti mu'mintoota qofaaf rahmata godhu yawmal qiyaamaa. Rahmata 100 uumeeti 99 achii oli samii dhiisee kaayee tokkoon gartee duniyaan tun rahmata walii godhu jirti. Osoo rahmata abbaan 10 abbaan 3 abbaan 4 silaa bu'e kam? Eenyu wal cinqa obboleessoo? Eenyu hisdiidhaan lafa balleessa? Haasidee dadhabne. Si galee? Salaamun nagayni haa ta'u. Rabbi biraa nagayni isin irratti haa ta'u yaa warra jannataa. Qawlan jecha min rabbi rahiim. Rabbii subhaanahu wa ta'ala addatti muumintoota qofaaf rahmata godhu. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaamun. Tahiyyatuhum salaamtaan isaanii yawma yalqawnahu. Guyyaa gartee Rabbiin qunnaman. Salaamun nagayni haa ta'u boo isin irratti. Salaamun nagayni haa ta'u. Aya. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun. Aboo gaa dubbiin arra gaa laaladhu. Waan addaa waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arra duniyaa irratti kaafira, muumina, munaafiqa, muslimaa walillaa qabanii jiraatan. Biyyaas waliin qaban. Gandallee waliin mana jaarratanii waliin jiran. As kaafirri yoo qubate, as munaafiqni yoo qubate, as muslimaa qubata, achii nama mu'mina imaana qabuu qubata. Walin laaqaman. Wayta taaziyaas walin laaqaman. Wayta waa walii dhufan walin laaqaman. Duniyaarra walin laaqamanii waliin jiraatan. Aakhiraa hoo hin jiru walin laaqamuun. Hin jiru laal waan jedhu Rabbiin. Wamtaazul yawma wamtaazu adda fo'ama. Al yawma arraan tana ayyuhal mujrimuun. Bahaa gartee mu'mina jala. Bahaa addatti kopha dhaabbadhaa. Ayyuhal mujrimuun al-kaafiruun al-munaafiquun al-zaalimuun. Bahaa kophaa hin jiru dubbiini. Wamtaazul yawma aboo dubbiin jabdu. Yaquulu Allahu subhaanahu wa ta'ala mukhbiran. Waan jedhu duba rabbal izzati wal jalaal wamtaazu. Wamtaazu al-yawma ay yatamayyazuuna jechuudha. Bimaanaa yatamayyazuuna anil mu'miniina fi mawqifihim. Wayta dirree qiyaamaa irratti muumina irraa kophaa ba'a. Ba'a boo kophaa. Ba'a jenne kophaa ba'a. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun. Wamtaazuu kophaa baha al-yawma har'aan tana ayyuhal mujrimuun al-kaafiruun al-munaafiquun. Wa yawma nahshuruhum jamii'an thumma naquulu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus irra maal jee? Wa yawma nahshuruhum guyyaa isaan walitti isaan qabnu jamii'an guututti thumma naquulu waan jennuun eenyuun lilladhiina ashrakuu warra Rabbi gartee shirkii dalagee waan jennuun makaanakum wadaabadhaa isin jechuudha wadaabadhaa dhaabuu hoosiichi dhamaa dhaabuchi jaa kana garee warri gartee duniyaa irratti boo qubisa dhaab mee sossoy mee achii sossoy dhaabbadhaa isin achuma wali qabamaa dhaabbadhaa isin woo isin kottaa gamana isin warri khayrii dalagu gamana dhaabbadhaa isin waan jedhu Rabbiin wa yawma nahshuruhum guyyaa walitti isaan qabnu jamii'an guututti thumma eegasii naquulu ni jenna lilladhiina ashrakuu warra mushrikaatiin warra shirkii dalaguun duniyaa irratti waan jennuun makaanakum ay ilzimuu makaanakum qabadhaa achuma dhaabbadhaa usa antum isinii fi wa shurakaa'ukum Isinii fi sanamni keessan achi dhaabbadhaa. Isinii fi gartee kabiir gululeen keessan ka isin gabbartan duniyaa irratti achi dhaabbadhaa. Ee, wa shurakaa'ukum fazayyalnaa baynahum adda foone jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Baafni addaan. Suuratu Ruumittoo wa yawma taquumu saa'atu wa yawma udhkur yaa ergamaa kiyya yawma taquumu wayta dhaabbatu as-saa'atu qiyaamaan yawma idhin yatafarraquuna adda baba'an. Pa! Allahu akbar. Adda baba'an hin jiru abba. Wamtaazul yawmaan akkas yawmaidhin yassaddacuuna. Ihshuru alladhiina zalamuu wa azwaajahum. Suuraa tami tun? Suuratu Saaffaat. Ihshuruu booli qaba. Alladhiina zalamuu mushrikiina kaafiriina wa azwaajuhum isaanii fi beera isaanii wamaa kaanuu yacbuduuna waan gabbaranii hojjichi wali qoba qobatti wali qabaa hoo qoba wali qabaa jenne boo min duunillah waan isaan Rabbii asi gabbaran Suuratu Saaffaatitti dhiyuma tana qaraane. Amma si galee alquraanu yufassiru ba'duun ba'da quraanni fi wal fassaraa deema abba wamtaazuu adda fo'ama alyawma irraan tana ayyu almujrimuuna yaa ummata mujrimaa beera keessanii hojii shariika gartee sanama keessanii hojjichi kophaa dhaabbadha. Alam ahad ilaykum achirra asirraa eegali gaa dubbiin jabduu laaladhu waan sheeyxaani nu godhe waan ibliis nu godhe ka ammallee sheeyxaana gabbaru jirru mee dhaggeeffadhu waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alam ahad ilaykum yaa banii aadama subhaanallah alam ahad ilaykum yaa ilmaan aadam alam ahad ilaykum alam uusiikum aboo an isin hin dhaamne aboo an isin hin dhaamne isin hin ayajne yaa banii aadama yaa ilmaan aadama an isin hin dhaamne maal yaa Rabbi maal nuu dhaamte akkasii bar dubbiin alam ahad ilaykum alam uusii aboo an isin hin dhaamne aboo isinii dhaamee an isin hin ayajne yaa ilmaan aadam maaluma taatan Egaa, yaa banii Aadama, yaa ilmaan Aadam maal taatan? Allaa ta'buduu sheyxaana, sheyxaana akka hin gabbarre ani isin hin dhaamne. Sheyxaana kana walaa, yaa abati, yaa abati, walaa takun li sheyxaani waliyyaa sani bar. Yaa abbaa kiyya, yaa aabbo, taa'i shey, saahib gartee waliyyii sheyxaanaa hin ta'ini. Laa ta'budi sheyxaana jechuu bar. Sheyxaana hin gabbarin. Yaa obboleessoo, yaa ilmaan Aadam, sheyxaana kana gabbaruu jalaa dhaabbadhaa. Sheyxaana kana akkamitti gabbarra sa? Sama nuti immoo gartee namni hin salaanne ma sheyxaana gabbara moo maal gabbara? Bal na'budu ya'budu sheyxaan. Ya'budu hawaahu. Hawaa tana keessa sheyxaanaa jira gartee namni salaata dhiisee ka danqaraa keessa deemu. Akka jirutti wanni inni gabbaru ibliisii boo maal taate obboleessoo? Yaa bani alam ahad ilaykum saboo aboo ani isin hin dhaamne isin hin ayajne. Egaa aboo an dhaamsa gartee isin hin dhaamne yaa ilmaan Aadam yaa banii Aadama yaa ilmaan Aadam maal ta'uu nu dhaamte yaa Rabbi allaa ta'budu si galee laa ta'buduuna laa gartee akkasii bara yaa banii Aadama allaa ta'buduu akkan gabbarre asheyxaana sheyxaana akkan gabbarre bo'an isinii dhaamee wasiyyaa isinii godhee isin ajajne obboleesso innahu sheyxaanni kun wanni gartee inni kun lakum isiniif aduwwun adawwii teeysani mubiinun adawwummaan isaa ifa baate maaluma taatan yaa obboleesso nama adawwummaan isaa ifa baate akkamii gabbartan akkamitti isa kana jala yaatan akkamitti gartee inni gurra uradhaa yoo jee urattan Akkami gartee dhiirti gartee waan shanshalata morma kaayadhaa ja'u gartee kofoo cicciramtuu takka ta gartee ta maraataa. Akka waan xiyyitiin uuraniitti salfi kaayee shanshalata fi kaayee yow yow jaa duuba. Hadaa yacbudu ibliis. Aboo, gara salaataa, gara masgiidaa yoo jetteen, inni gara biraat deema. Gara gartee konsartii deema. Gara shubbisaat deema. Gara waan biraat deema. Hadaa yacbudu hawaahu wa yacbudu ibliis. Fedhinnaa isaa gabbaraa, ibliis gabbaraa, waan ibliis je'uun godhaa. Alam ahad ilaykum. Aboo, ani isiniif hin dhaamne. Aboo, ani isin hin ajajne. Yaa banii Aadama, yaa ilmaan Aadam. Kana jaan dirree qiyaamaa irratti. Allaa ta'budu shayxaana, shayxaanan gabbarinaa je'ee duniyaa irratti ambiyaa tiyya alaa gartee arraba gartee ambiyaa tiyyaa irratti isinitti gartee hime moo isinitti hime? Nutti himte yaa Rabbi. Shakkii malee. Alam ahad ilaykum alaa lisaani rusuli, arraba gartee arraata ambiyaa tiyyaa irratti isinitti hime moo isinitti hime? Aboo, eeggadhaa, shayxaanan gabbarinaa, allaa ta'budu shayxaana, shayxaanan gabbarinaa je'ee isinitti hime moo hime?